Baariitii barumsa bareeda qabatee isiniif dhufee jira. Hundumti keessanuu simadhaa akka barumsa irraa argattan abdiin qaba. Barumsi kiyya ka har'aa ammoo barumsa waa'ee imootii wal qabatu jechaadha. Imoo sunis maalidha? Nama fakkeenyaa fi namni gizee imoo keessanii fotoo ta'ee viidiyoo ta'ee isinii ergu eeyyama keessaniin ala ofumaan jechaadha. Gama gaalarii gadi bu'ee bootaa isin jalaa guuta. Fakkeenyaaf guruppii keessa jiraatuun malaa namoonni tokko tokkos callisanii fotoo ta'ee viidiyoo ta'ee waa isinitti guuruun mala yoo isin erganii jedhan eeyyama keessaniin ala gama gaalarii bu'ee gizee jedhee ammoo tokko tokkoon ofirraa dallattanii yeroo keessanillee gubuu irra siitingii imoo keessa seentanii ofirraa hiitanii gizee jettan nama gizee buusuu barbaadan san bichaa jechaadha irratti gadi tuquudhaan daawunlood irra godhatanii ni buufattanii achi booda eeyyama keessaniin ala gadi isin jalaa bu'ee isin hin jeequ isiniin jedha. Gara barumsaatitti deemuun duratti ammoo yuutuub irra ni seentanii yuutuub irra gizee seentanii kaatan baariitii jettanii yoo barreessitan sabiskiraayib mallattoo jedhu kana tuqxanii viidiyoon gadhiise ilaaluuf bakka piroofaayilaa kanarra gadi tuqxanii achi keessa barumsa adda addaa ni argattu. Viidiyoo kiyya laayik godhuudhaan na jajjabeessitaniin isiniin jedha. Amma gara barumsaatitti imoo irra gizee seentanii kaatan kunoo bakka piroofaayilii keessan gama gubbaa kanarra gadi tuqxanii bakka piroofaayilii gizee gad tuqxan haala kanaan siitingis ka jedhu kana isa kanarra gadi tuqxanii Settings irra gizee gadi tuqxan kuno media in the storage ka jedhu kanarra gadi tuqxanii eegasi kuno ka gubbaa kana ni argitanii out store ka jedhu kana isa kanarra gadi tuqxanii gizee gadi tuqxanii jettan kuno store photo ka jedhu kana keessan amma kanatti banaa jira jechaadha. Gizee akkasitti banaa jiru san jechaadha namni photo keessan isinii ergu ofumaan gadi bu'a jechaadha. Amma akka gadi hin buuneef isa kana cufaa gootan jechaadha ni argitanii amma kiyya akka photo jedhamu cufaa jira. Ka viidiyoo sammootu kunoo ka gama jalaa kana ni argitanii yoo akkanatti banaa ta'e jechaadha namni gizee viidiyoo isinii erge ofumaan gama gaalarii keessanii bu'ee bootaa isin jalaa guuta. Isin ammoo akkam gootan irra gadi tuqxanii cuftanii gizee jettan eeyyama keessaniin alatti hin bu'u jechaadha. Gizee buusuu barbaadan ammoo viidiyoo ta'e fotoo ta'e ka isinii ergame san irratti gizee gaqqabdanii jettan eegasi ammoo daawunlood ka jedhu mircaa sadii moo akkana isinii fida daawunlood ka jedhu tuquudhaan gabbuufattanii amma ammoo ka itti aanu outload ka jedhu kana jechaadha isa kanarra gad tuqxan waayifaa moo moobaayil daatanii akka ka isinii bu'uu barbaadan isiniin jedha. Only waayifaa jedha amma kiyya waayifaa qofa waayifaa fayyadama waan ta'eef waayifaa irra jira. Tarni ofii kanallee yoo barbaadan ni godhatanii akka lameeninuu isinii hin buune godhu yoo barbaadan tarni ofii kana ka jalaa kanarra godhatanii kiyya ammoo waayifaa ni jechaadha only irra jira. Gizee gadi buusuu barbaade viidiyoo ta'e fotoo ta'e irrumatti gadi qabuudhaan ni buufadha. Amma ammoo ka itti aanu kunis viidiyoo outplay ka jedhu kana fakkeenyaaf viidiyoo keessan isinii ergame jechaadha akka duraan namni isinii ergee imoo isaa keessa jiru jechaadha. Chaatii isaa keessa ka jiru isa san ofirraa guutuun guutitti kan namni isinii ergee achi keessa jiru san ofirraa balleessuuf kuno color chat ka jedhu kanarra gadi tuqxanii color chat gizee gootanii jettan kuno memory free app jedha. Qullaa gootan jechaadha waan isa waliin haasoftan waan inni isinii ergaa ture fotoo inni isinii ergaa ture bifa kanaan qullaa gootanii achi booda eeyyama keessaniin ala wanti tokkollee isinitti gadi hin bu'u. Yoo gadi buusuu barbaadan irrumatti gadi tuqxanii daawunlood ka jedhu irratti gadi tuqattanii achi booda gaalarii keessa isinii seena jechaadha. Bifa kanaan akka wanti hundi isiniin jeen ofirraa ittiftanii viidiyoon kun yoo isinitti tole laayik godhaa namoota hin beekne biraan sheer godhuudhaan gahaan isiniin jedha. Yaada qabdan koomentii jalatti ibsuu hin dagatina hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti